Kumare fudhannati jechuudha kumare fudhadhaamnati addunyaan tunii fi aakhiraanis ilmaan qabanii jaalii nabi taalib rabbii isarraa haa jaalatu duba ilmaan addunyaan ta'ini ilmaan aakhiraa ta'ii jedhuba ilmaan addunyaa jechuun maal jechuudha warra fedhii addunyaa bichaa guuttatu ka fedhii rabbii hin laalle rabbiin maaliif addunyaa bareedduu tana keessa na fidee kan laalle rabbiin maaliif na uumee kan laalle wahuma fedhii lubbuu isaa jette bichaa jala kadeemu ilmaan addunyaati duba obboleeyyan warra gorsa kana anaaf isiin warra dhagee itti fayyadamu rabbi nu haa taasisu ilmaan addunyaa hin ta'ini ilmaan aakhiraa ta'ii gorsa Ali ibn Abi Taalib irra jirra duba ilmaan addunyaa ka fedhii lubbuu isaa qofa jala deemu jenne ilmaan aakhiraa immoo ilmaan aakhiraa kawaan aakhiraaf isa fayyadu dalagatu kawaan aakhiraaf bu'aa isaaf qabu hojjetu ka rabbiin maaliif addunyaa tanarra na uumee beeku ka dachii fi samii tan akkana gizee ilaalee tafakkuree rabbii dachii samii tana uumee jiraa je'ee rabbiin san maaliif addunyaa tanarra na fidee beekuu jechuudha duba ilmaan aakhiraa kana hoggaa taatu ilmaan aakhiraa waan asirra dalagatee guyyaa aakhiraa murachuudhaaf ta'a innal aakhirata aatiyatun laa rayba fiihaa آخران تدوف ما بتنسي شكي تكهين كبو ربي القرآن كيسا مالجا أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون سيد من ما كن نيادا جا ربي سبحانه وتعالى خاف الدنيا ترد بلاشو بإسان في النيادا نياتيتو مدوكير رفيق أو قباب إسان أمي كانوا ما قباب إسان في النيادا ترد تنجي يادا هيادين نفتنا من جا ربي سبحانه وتعالى الدنيا نس نفتنمتا آخر آلانس نفتنمتا كان أبو أبا فتنمتا ورّا أبسي آخر آداب إلمان آخراته وربي نواتا إسو آخرا وان بروف قجا قيامات ابن فيدو الرها جرّا كنو ورّا أسر الدلغتي قجا قياما مرات ربي نواتا إسو اتدي بنا إن شاء الله انفقاتنا والسلام عليكم كانت بسبب بروت قالت لبينا برون أي وركم يارجها قال بسم سلماتي نقل كفتاي تمر عزات من درجة وسلامه على محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أئمة الهدى ومن به اهتدى فاهتدى وبعد وبلين فيها أكبر ما درها سوات الري وهي الدنيا راها سوت جرا الدنيا تنربي وني أمي بقبرو تنساتي أمي يتشاجرا نما قبرو تنساق ساربي بقبرتي الدنيا قبري ساتاتي نما قبرو تنساق الدنيا بقبرتي ربين إساقنا الدنيا بقبرو قدا يتشاد الري أما ترى سينا قباب تكون سنيدما سينا سن سينا نما الدنيا جل يوم الدنيا جل خفي تتادي الدنيا تبغما دعاء سيجس تبغما دعاء وكان جو خاتمة سبب ربي سيجس ديه تنما الدنيا تنقف جالتو آخران جالن ندوا غرو آخر آدمانه وني جالت شو كمان الدنيا مدي غرباتو كو غاب تكو إني نما دردراتي نما فدينو بويسا قف جل ديمو nama ibadah Rabbi hin qabne nama salaata hin qabne gurbaan kun osoo mana ganda isaanii jiru namni salaati warri isaanii salaati jechaari turan warri isaanii salaati isa cinqidhaan maal godhe hin salaatu biyya salaataa namaan jechuun hin jirreen dhaqaa jee ka'e duba gurbaan kun biyya salaataa namni namaan jehu hin jirreen dhaqa jee ka'ee godaane ganda baadiyyaa tokko keessa dhaqe ganda namni tokko keessa hin qubatin ganduma akkanaa kana jechuudha kanamni keessa hin jirre keessa dhaqe duba dhaqeeti mana jaarratee achi keessa taa'ee ooyiruu tolfatee eegas booda ooyiruu isaa guyyarraa guyyatti oomishachuu eegalee namni salaatii isaan jehus hin jiru namni soomanii isaan jehu hin jiru fedhii lubbuu isaa qofa godhachuudhaani deemaa ture jechuu umrii isaa duba gurbaan kun osoo akkasitti jiraatuuti fuudha barbaadee gaaf tokko fooqii adda addaa ganda kana keessa ijaaree fooqii san jala osoo kursii kaayyatee taa'uu intalti bareedduun takka itti dhufte duba intalti bareedduun turokkaa itti dhufte duba intala tana dubbisee yaa obboleettii biyya siin fuudhuu barbaadda akkam jettaa jeen duba taateefi warra keenya kootu warra keenya magaalaa achi dhufteen na kadhattaa jetteen duba yoo warri keenya siif na kanna siineeruma yoo warri keenya siidanii sumaa jetteen hoggaa kana haa'ee jeeni garuu jettee dhaabse tokko bira geesse garuu hoggaa warra keenya deemtu karaa kanatti waan adda addaa gufuu sin dhufa gufuu tana ibbooda sin deebisini gufuu tana akka isin maltu bira dabraatuma koottuu warra keenya jettee siin eegaa taate jeeni biraa deeme osoo karaa deemuu wanni akka saree takka itti dhufte
سارة دمالي إن شاء الله إتدبنا ولله لا ميجا إنت إسدوران دبني أستي بتبارك الله فيك